Goota gartee beleeysoodha Muusaa. Nabiyallaa gartee Nuux irraayi. Gartee beleeysoonoo tuuta gartee beleeysoonoo tuutuma nabi Nuux irraayi. Tuutuma gartee nabi Nuux irraa tahaadha jebbeleeysoonoo. Ormuma nabi Nuux jala deemerraa tahaadha. Diin keeysatti laa. Haaya wa inna min shiicatihi ya Rabbiin. Wa inna min shiicatii jechuudha garte beleeysoonoo. Orma yookaa tuuta warruma garte beleeysoonoo nabi Nuux jala deemerraa tahaadha garte diin keeysatti jette. Diin jala deemuu keeysa diin jala deemuu keeysatti warruma gartee nabi Nuux jala deemerraa tahaadha jee. La Ibraahiima. Ibraahim jechuun nabi Ibraahimis jedhamu warruma isa jala deemerraahii. Ayya akkana gaambeleessoonoo. Ayya akkana warruma nabi Nuux. Ayya gartee beleessoonoo warra gartee nabi Nuux jala deemerraa tahaadha. Diin keeysatti gaabbeleeyso la Ibraahim jechuun nabi Ibraahimis jee. Haaya nabi Ibraahimis jebbeleeysoonoo. Ayyee. Haaya jammaa garte warra nabi Nuux jala deemerraa diin keeysatti nabi Ibraahimis hoggam. Iz jaa'a rabbahu. Iz jaa'a jechuun hoggaa dhufe jee. Rabbahu. Rabbahu jechuun rabbii isaati gartee hoggaa dhufe san jee. Biqalbin saliim. Hoggaa sam jala deeme jennaani. Iz jaa'a jechuun gaabbelees iz jaa'a rabbahu jechuun hoggaa dhufe. Rabbii isaatti nabi Ibraahim hoggaa dhufe san jee. Biqalbin Garte bele hoggaa garte bele sono. Hoggaa dhaqe san laal. Hayya akkana jennaani gaabbeleeysono biqalbin saliim. Hayya akkana jennaan biqalbin saliim jechuudha qalbii gartee shirkiirraa qulqulliidhaatiin jeeyyaa. Biqalbin saliim jechuun qalbii gartee bileeysoo nagayaatiin ta shirkii gartee bileeysono shirkiirraa qulqulliidha. Alqalbi saliim almukhallisu bil alkhaalis من الشرك. أي كرناني والشك قابل يسونه شك في شرك الرئيس تقول كل لا. أي كرناني قابل يسونه الناصح لله في خلقه. رب ما هو قرمه. أي رب ما هو قاج هو قرم تبيك أكبر ما. رب ما هو نسيا يا ديتي. أي قردك ربي قابل يسونه أي مالك ربي ساتر فتيري ها. Iz qaala. إذ قال jechuun hoggaatti dhufe sun hoggami. إذ قال hoggaa nabi Ibraahim je'e san. Li'abiihi. Isatti gaabbilee isoo rabbitti gaa qalbii nagayaatiin dhufe. Hayya hoggaa je'e san gartee rabbii isaatti dhufe immoo. Li'abiihi. Li'abii jechuun abbaa isaatiin jee. Wa qawmihi. Karayannaani gaabbilee abbaa isaatiin jibbilee sonoo. Haaya akkana gaa maal jette? Wa qawmihi. Wa qawmihi jechuun lammii isaatiis jee. Hayyee lammii isaatiinis tayyee hoggaa jeessan rabbii isaatti dhufe jebbeleeysono. Maazaa ta'buduun. Maazaa ta'buduun jechuudha gaabbileeysono maali gaabbilee wanni gabbartan? Maali wanni gabbartan tun? Ganda jeenyummaa irraa ganda guutuu keessa dhaabbatee maazaa ta'buduuna jedhe. Hayyee akkana jee gaabbileeysono. Ayyee gartee bilee hoggaa dhufe idh jaa'a rabbahu hoggaa rabbii isaatti dhufe qalbii saliim qalbii qulqullii taateen shakkii fi shirkiirraa. Idh qaala hoggaa jeesan li'abii abbaa isaatii waqoom dura abbaa fi gorfatan laal. Mana keessaa eeggattolan dura abbaa fi tooyida gaabbeetti hime. Hayya waqoomihi lammii isaatiinis ayyee maadhaa ta'buduuna jee gaabbileeysono. Ayya akkana jennaani maal gabbartan gaabbileeysu maali wanni gabbartan tun jee huno. Maali wanni isin gabbartan tun jee. Ayifkan. A'ifkan. Ayifkan aalihatan jechuun sa kijiba uumuudhaaf jecha jee. Ayya akkana jennaani gaabbile ayifkan jechuudha garte bileeysono. Ayifkan jechuun kijiba uumuudhaaf jecha. Aalihatan jechuun taabota. Duunallaahi. Ayya akkana jennaani kijiba gartee uumuudhaaf. Ayifkan jechuun sa kijiba uumuudhaaf. Ayya sa kijiba uumuudhaaf aalihatan jechuun gabbaramaa. Duunallaahi Rabbii gaditti immoo jeyyaa. Turiiduuna. Kana jennaani Rabbii gaditti gaabbileeysono godhatuu gaabbileeysono feetanii yaboo kijuma uumuudhaafi Rabbii gaditti aya garte bileeysono Rabbii gaditti turiiduuna jechuun godhatuu feetanii jee aya akkana jennaani gaabbileeysono gabbartanii. Duunallaahi Rabbi gaditti turiiduuna jechuun gabbartanii yookaan gartee godhatuu feetanii immoo jeyyaa. Haaya akkana jedha. Hayyee ganda guutuu keessa dhaabbatee jeynummaa isaatiif jecha ga. Aifkan jechuun sa kijiba uumuudhaaf jecha jee. Aalihatan jechuun gabbaramaa duunallaahi Rabbii gaditti turiiduuna gaabbileessono. Turiiduuna godhatuu feetanii yookaan gartee gabbartanii jegaa ono haya. Famaa zannukum. Famaa zannukum jechuudha maali gartee herreggiin teeysan jee. Birabbil aalamiina. Maali gaabbileessoon herreggiin teeysan birabbil aalamiin. Haaya. Fanazara nazratan. Hayya akkana jeen gaabbileessoon fanazara jechuudha gartee. Amma gaa munaazaraadhaaf jecha yookaan moroma falmaa waan jaan gaa. Hayyee akkana jee amma fanazara jechuun Nabi Ibraahim gabbaheen ilaale jee. Nazratan. Laalcha gartee takkan ilaale immoo Fin nujuumi. Nujuum jechuudha gaabbileessono. Urjoowwan keeysan ilaale jee. Haye urjii garte bere gara urjiidhaan ilaale jebbeleeysono. Maaliif laale jennaan haye garte bere xabi'aa gaafa saniif urjiidhaatiitu gandi urjiidha dhugoomsa. Haye akkasitti inniniis odoo isitti amanuudhaaf hin tahin haye kanuma laale isaanuma kana wanna godhuudhaaf. Haye akkana jennaan qiila kaanuu jechuudha garte bele yata'aaxuuna ilma nujuum kannaman isaan haye facaamiluhum gaabbileessono bidaalika li'allaa yunkiruu alayhi akka isa irratti hin kaarreedhaaf jecha wadaalika annahu araada haye isaanitti egaa taabota isaanii kana keessatti mala itti baasuu fedhe bi asnaamihim jechuudha garte beleessono haya maal jetti isaanirra hujjaa dhaabuudhaaf jecha. Fakkaana lahum gaabbileessono hayya akkana jennaani gaabbileessono min alghadi guyyaa sila fuulduraaf Gabreeli biyya isaanii borummaadhaaf isaan achi yaa'u yaa'an isa harka qabatanii geessu barbaadan duraan. Ibrahim kana. Faqaala. Faqaala. Faqaala jechuun duuba Nabi Ibraahim ni jeejee. Inni saqiim. Inni saqiim jechuun an boru gartee dhukkubsatuudhaaf hin taaje. An guyyaa boru kana dhukkubsatuudhaaf hin taaje beleessono. Saniifu gaabbile waan isin deemtaniif beekee waan isaan deemaniif beekeetuma akkanuma jee inninis. Isaanuma kana illi itti baasee jalaa hafuudhaaf moromaa isaanii garte belee odoo ofitti hin banne. Odoo karaa faradaa ofitti hin banne gabaabumatti an barga aada aada xabi'a xabi'atti hin qaba yeroo akkanaatiin mataa na dhukkubaa jeeka. Sanyii eegaa yeroo mataa nama dhukkubuu jira namni gariin hoggaanii fi akka fedhu dhabe mataan dhukkuba. Namni gariin ammoo hoggaanii fi gammachuun irra kuttee mataan dhukkuba garagalee. Walumaa galattuu waanuma sammuu tana ceeqeetiitu sammuu nama dhukkubsaa inninis waan isaan irraa barbaadanis beekeetuma bargaa boru mata kana dhukkubuu ta'a jira. Maal jette? Fatawallaw. Fatawallaw firraa jarri garagalan jee. Anhu. Kana jennaan gaabbileessono kunoo gartee fatawallaw jechuun garagalan gaabbileessono jarri. Fatawallaw jechuun jarreen gartee bineessa bira dhaqan sun garagalan ammoo jeeyyaa. Mudbiriina. Anhu jechuun nabiyyallaa gartee Ibraahim irraa garagalan jee mudbiriin jechuudha gaabbileessono haala. Kadeeman tahaniin jebbileeysono haala kadeeman tahaniin jee faawu gartee duyda galoo haala tahaniin jebbileeysono duyda galoo haala tahaniin duyda galoo haala tahaniin yookaan gartee haala kadeeman tahaniin ammoo jeeyyaa hayyee. Urjii kana waan ilaaleef gaa. Ormaatiitu tana inni tana beeka yaani jechuu isaanii tana malee namayyuu seera ka beeku seeruma isaatiin deemta humna deemus humna beeytaa miqa. Hayyee maal jette? Faraaha. Faraaga jechuun gaabbileessoono faraaga jechuudha gartee ni deebi'e jee. Ilaa aalihatihim. Hayyee faraaga jechuun nabiyallaa gartee Ibraahim gaamma. Faraaga jechuun ni deebi'e jee. Ilaa aalihatihim. Gara taabota isaanii sanitti. Gara taabota isaaniitti gaabbileessuun kareannaa ni gaabbileessuun ni deebi'e jehuno. Haa maala yookaan ni jallate. Gartee bileessuun ni deebi'e yookaan ni jallate jee. Ilaa aalihatihim jechuun gara gabbaramoo isaaniitti jee. Faqaala. Gara gartee gabbaramoo isaaniitti. Gartee bilee gara gabbaramoo isaaniitti gaafnu Nabi Ibraahim amma. Keetti gaabbilee isoonoo deebi'ee joggaa isaan biraa yaa'an gaama kara uruu isaanii kara Gabrieel isaanii kutan. Faraaga jechuun gaabbilee deebi'ee Nabi Ibraahim gaabbilee gara gartee gabbaramoo isaaniitti jallate deebi'ee. Faqaala. Faqaala duuba ni jemmoo jee. Alaa taakuluun. Akkana naani gaabbilee isoonoo gartee gara gale gara isaanii. Faqaala jechuun duuba ni jemmoo jee. Akkasii darban. Faqaala alaa. Faqaala duuba ni jedhu hoggaa tana. Faqaala jechuun taabota sanii ni jeen jee. Alaa Alaa taakuluuna saboon nyaattanii nyaadhaa kaa jeen. San nyaattanii nyaadhaadha jeeni gaabbile isaaniitu waan adda addaa bira walitti qabaniiti nyaata adda addaa awliyaan hanga nuti deebinu haa nyaatu yaanii birraa biraa kutan. Amma Nabi Ibraahim odoonii fi akka isaaniitti waa namaa godhaa waa namarraa dhorkaa odoo jechuun yaaduun ta'in egaa isaan qishnetti godhu qishna kalimaa qishnaa jaanii. Haayye maal jette? Maalakum. Haaya akkana jeen duuba maalakum jechuudha yaa jana gara maal taatan jee. Laa tantiquuna. Kareannaan gaabbileessoon jeeni laa tantiquuna kan isin hin dubbanneef gaabbileesso maaluma taatan. Kana yannaan gaabbileessoon jeeni maalakum laa tantiquuna jee gaabbileessoon. Kareannaan gaabbileessoon maalakum jamma. Maalakum maaluma taatan jeboo laa tantiquuna kan nama jalaan dubbanneef. Maaluma taatan jebbileessoon maaluma taatan kan gartee nama jalaan dubbanneef jebbileessoon kan nama jalaan dubbanne maaluma taatan faraaga. Faraaga. Faraaga jechuun gaabbileessoon kana yannaanii irratti ni jallate jee. Aleehim. Faraaga aleehim jechuudha irra garagale jibbi garagale garagale ni dabe gartee bileessoon irra jallate faraaga jechuun irra jallate. Aleehim. Hayya aleehim isaan irratti gartee bileessoon ni jallate jegaa. Darban. Kana yannaan egaa bileessu jihaa dhabinsaatiin jee. Jihaa dhabinsaatiin egaa bileessoon isaan irra gartee bileessoon garagalee jechuudha. Falaaga jechuun garagale aleehim isaan irratti darban jihaa dhabinsaatiin isaan irra garagalee maalis waan akkana nama gowwomsitanii jee. Egaa hoggaa kaan akka waan namaa gootanitti maaliif hoggaa kaan gabbaramtanii je. Faraaga jechuun ni dabe yookaan gartee ni jallate garagale. Aleehim isaan irratti darban jechuun jihaa dhabinsaatiin gaabbileessoon. Bilyamiini. Bilyamiin jechuudha harka mirgaatiin jebbileessoon. Gartee harka mirgaatiin hanga dandeettiisaa dhaye jechuudha. Faaqabbaluu. Haaya akkana yennaan irra jallateetuma akkasitti isaan garkaa'ee gaaboo dubbadhaa gaammaan tana jeeti. Famaala aleem isaan irratti biyyatti harka isaatiin ittumaan akkana gajjee jallate jechuudha. Gartee bineensa harka mirgaa kana wanni dubbateef gaa harka mirgaa waa dhawa bitaanumaan dhawu kanaaf gartee dubbate gaayaa. Faaqabbaluu. Faaqbaluu jechuun amma dhaqanii gaa bakka silaa Gabrieel isaanii dhaqanii faaqbaluu jechuun isaan gartee bineensonni dacha'an. Ileehi. Isaan gartee bineensonni faaqbaluu garagalan. Ileehi gara isaatti garagalan bineensonni. Kadhannaa ni gaabbileeysoonoo jeeni fa'aqbaluu aqbaluu jechuudha jarri garagalan garagalan gaabbilee dirree dirree garte bileeysoon ayyaana sanirraa garagalan jee fa'aqbaluu jechuun isaan dhaqanii garagalan ayee dirree garte bile ayyaana dhaqanii garagalan ilee gara saati jee. Yasifuuna. Koorihan haala ta'aniin jibbileeysoonoo. Ayee gartee koorihan haala ta'aniin yookaan haala garte bile jarjaraniin. Haala jarjaraniin ammoo jeyyaa. Haala jarjaraniin duraanu shakkanii biraa deemaniitii jee. Qaala. Qaala jechuun duuba ni jee amma hoggaa isaan. Ay, wanni keenya eenyu ciccire amma wanni awliyaan gad cirame. Muyni lafarraa dhabame, wanni isaan qottoo itti fannisee biraa deeme akkuma suuraa oli qara'ane sanitti kaa. Hayyee qaala duuba nabi Ibraahim hoggaa isaan gaabbilee gaggaafatanii hayyee gartee cinqanii boodani jee. Qaala ta'buduuna jechuun san isin ni gabbartanii jee ni jee. Sa isin gartee ni gabbartanii jee. Maa tanhituuna. Maa tanhituuna gartee bileeso wahuma gartee ifiif gaabbileessa harka keessaniin qorattan. Wahuma ifiif harka keessaniin qorattanii ayee gartee bileessoon gabbartanii jee. Wallaahu. Ayee akka jennaani wallaahu jechuun haala Rabbiin jee. Haala Rabbiin jee khalaqakum jechuudha akkana jennaan isin uumeen jee. Wamaa Haala ta'maluuna. Rabbiin gaabbileessoonoo isin uumeen ayee gartee wamaa ta'maluuna waan isin dalaydaniis haala uumeen gaabbileessoonoo waan isin dalaydan saniis haala uumeen jibbileessoonoo kana jennaani gaabbileessoonoo jeenayee. Wamaa ta'maluuna jechuun waan isin hojjettaniis. Ayee wamaa ta'maluuna gaabbileeysoonu waan isin gartee gabbartaniis gaabbileeyso uumeen jechu waan isin gartee gabbartaniis haala uumeen ayee gartee bileeysoonu kana isin gabbartanii jeunoo Rabbiin dandeeysaati muka soyxanii gabbartan sanii fi isiniis walumaanuu isaa isin uume. Qaaluu. Qaaluu. Qaaluu duuba isaa ni ja'an jee. Ibnuu. Ayee dubbiin dheereysinaatii gatte beleeysoonoo. Qaaluu jechuun ni ja'an gaabbileeysoonoo. Ammaan tana isaan ayee gatte beleeysoonoo amma aaran gaa. Ayee akkana ayee ibnuu. Ibnuu. Ibnuu jechuun jaaraadha jedhan. Isaaf jaaraa ibbayee qaalu bunuu lahu jechuun isaaf jaaraadha jedhan jee. Bunyaanan. Bunyaanan jechuudha gaabbileessoonoo jaarmaya. Ayee gartee tokko isaaf jaaraadha jedhan jee. Faalquuhu. Faalquuhu jechuun duuba isa darbaadha jedhan gaba wasaasaadhaan qabaadhaati bargaa. Wasaasumaan qabaadhaati isa darbaadha jedhan. Ayee isa darbaadha jedhan jee. Fil jahiim. Ibidda jahannam keessa darbaadha jedhan gaaboo. Ayee gartee bilee akkasi gaa hunoo qotanii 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 ayee qoraan gaa amma ayee qoraanii cabsanii waa hunda ayee keessa guuranii amma ibidda sanis qoraan itti cabsanii ayee achi gubbaan bakka walii ibidda itti qabsiisan. Ayee akkasi gaa faalquu fil jahiim ayee ibidda keessa darbaa aya faaraaduu bihi. Faaraaduu bihi. Faaraaduu bihi jechuun duuba isatti ni fedhan je ni qasadan. Nabi Ibraahim kanatti ni qasadan ammoo jee. Keydan jechuudha garte beleeysoonoo malatti baasuudha fedhan jee. Ajjechaa jechuudha. Faaraaduu ni qasadan bihi. Ibraahim kanatti ni qasadan. Ni yaadan. Faaraaduu jechuun isaan garte beleeysoonoo ni qasadan. Faaraaduu jechuun isaan ni yaadan, isaan ni qasadan amboo jeyyaa. Keeydan. Keeydan jechuun ajjeechaa gaa mala ajjeechaadhaa kan isa lafarraa ittiin dhabamsiisan gartee yaadan amboo jee. Faja'alnaahum. Faja'alnaahum jechuun mala isaan baasan san duuba nuti ni goone jee. Al-asfaliin. Rabbii jaati al-asfaliin jechuun jaleedha goone jebbeleeysoonoo. Kana yannaan gaabbileeysoonoo jeeni. Ayee akka reennaa jaarmeessan keessa gaabbileessu buusaadha jaanii isaan. Ayee achi keessatti darbaa jaanii Rabbiin hin mijjeeysineefi. Faja'alnaahum. Hiilaa yookaan mala isaan baasan. Haada garte beleessono ayyee mala isaan baasanii haada biyyee jalaa kan isaan itti yaaduu fedhan sangaa. Faja'alnaahum jechuun isaani goone alasfaliina jaleedha goone akkana jechuun mala isaanii san garte beleessoo fashalaadha goone jebbele milkooyne gaayii. Hayyee gaa maal jee Rabbiin hayyee qulnaa yaa naaru kuuni bardan wasalaamun alaa Ibraahiim hayyee maal jette. Waqaala. Waqaala duuba ni jee hoggaa ammaan tana Rabbiin isa baasee gaa dhukkuma keessa raffee qabbanaa nagayuma Rabbiin hayyee bakka san keessaa baase qulnaa yaa naaru kuuni bardan fa inna naara qabila saaratti Aleyhim ma'an bishaan haye akkana jennaani gaabbaleeysuun ba'da aleyhi gaa ba'da alqaahu haye eega isa darbanii booda fiihaa gaabbile bardan wasalaaman haye walam tu'athir fiihi gaabbaleeysuun haye aqalla ta'siiri waa takka saanta takka qabbanallee qulnaa yaana rukuunii bardan wasalaaman jeela qabbanallee ta nagaya haye maal jette. Waqaala. Waqaala amma gaa biyyarraa deemuudhaaf deemu hoggaa mokkorri meeqa gaa beleeysono eega mokkoruma kana keessa ammas rabbi isaalleen irraafate daranuma rabbitti ayya waywaatu seene waqaala duuba ni jeemmoo inni zaahibun jechuudha anniin deema jee Ilaa Rabbii. ayya anniin deema ee muhaajirun ilayhi Anniin godaana anniin deema jee. Ilaa Rabbii. Ilaa Rabbii jechuun gaa beleessoo gara Rabbii gara dachii garte beleessoo Rabbiin kiyya jaalatuutti gara dachii Rabbiin kiyya jaalatuutti boojayyaa. Gara dachii Rabbiin kiyya jaalatuttiin deema jee belee duraanis ilmaan dhabeeti. Amma aye biiti toohida didde garayyu aye egaa keetiin amma deema jebo aye garuma dachii rabbiin kiyya jaalatu je aye gara lammii tiyyaatii sin jenne aye gara gartee biyyuma rabbiin nama oofe gaa diiniif jecha egaa ibidda keessaa duruu bee amma wulii gana beeke galteef haya. Rabbi hablii. Sayahdiini. Hayyee akkana jennaa ilaa Rabbii. Hayyee gara kunoo biyya gara dachii Rabbiin kiyya jaalatuutti jee. Sayahdiin jechuudha gaabbeleessono. Sayahdiin jechuudha awliina Rabbiin kiyya qaceelloo gaaddaran. Hanga duraanitti ol. Hayyee gartee ganaadha Rabbiin kiyya qaceelloo duraanii sanii ol naa kannuudhaa ta'a jee kunoo. Hayyee na qaceelcha jebbeleessono. Rabbi hablii. Hayya akkana jennaan inni zaahibu nan deema ilaa rabbii gara dachii rabbiin kiyya jaalatuutti hayyee gartee beleessa yahdiin jechuudha na qaceelcha jebbeleessonoo kana jennaani rabbiin gartee gara dachii fi jaalatutti sayahdiin jechuun na qaceelchaa jechuudha. Rabbi hablii. Yaa Rabbi yaa amma dachii gaa Rabbiin ganaadha mala dha'uufi ta'a. Hayyee akkana je duuba Rabbi hablii jechuu yaa Rabbii kiyya naaf kenni jee. Mina saalihiina. Hayyee akkana jennaan yaa Rabbii kiyya garte bele hablii naaf kenni jee mina saalihiina ilmaan gaggaarii. Ilmaan gaggaarii yaa Rabbii kiyya naaf kenni jee. Ilmaan gaggaarii yaa Rabbi naa kenni jee ilmaanuma hin jenne. Dulloomeeti lamallee taatu yookaa tokkollee akkuma taate jinniillee odoo taate anuma dhalchiisu hin jenne. Hayyee Rabbi hablii mina saalihiina. Hayyee ilmaan gaggaarii gaabbilee jee kadhate gaayaa. Waladan saalihan gaabbile yucjibunii alaa gaabbile xaatika irratti akka na jaalachiisu. Haga na gargaaru ibaadaa tee tana irratti kanin lubbuu tiyya keessatti itti booharu naa kanni jedhe. Fabasharnaahu. Fabasharnaahu. Duuba nabi Ibraahim san nuti isa ni gammachiifne jee. Bighulaamin haliim. Bighulaamin haliim jechuu gaa bighulaamin jechuun mucaa. Haliimin jechuun obsaa taheen jebbeleeysuun. Hayyee mucaa gartee obsaa tahee nan boojeyyaa. Hayyee Isaaq ganaadhaa bar ilma ilmaati. Hayyee kana gaa amma Nabiyyallah Ismaa'iil haaya mucaa gorra isa irratti. Ala dabhi gaabbilee sun gurra isa irratti obsaa ta'e. Egaa san Rabbiin aya isa badhaafne jebele bashan. Kana isaaf kennine mucaa Nabiyyallah Ismaa'iili malee Nabiyyallah ayee garte bireeysoon Yaaquubii miti, Nabiyyallah ayee Ismaa'iili malee kun amma Ishaaqii miti. Aya. Falammaa balaga. Falammaa balaga. Falammaa balaga mucaan hogguma ga'e jee. Ma'ahu. Ma'ahu isaa wajjiin ammoo jee. Assaaya. Ayee akka reennaanii garte bileessoon ayee isaa wajjiin hogguma ga'e jee. Assaaya. Assaaya jechuudha fiiginsa. Fifiigu. Ayee fifiiginsa gaabbalee hogguma ga'e jee. Qaala. Egaa waji carraaquu waji deeme garayyu qaala duuba ni jee jee nabi Allah ayee Ibraahim yaa bunayya jechuun yaa ilma koo jeen jee. Inni araa fil Hogguma manaami. gargaaru beeka amma mucaan ayee amma inni abdate waan baay'ee nu oolchuuf deema jee. Haaya maal jette? Inni araa fil Inni manaami. araa jechuun anniin harka jibbileessa inni araa. Ayee inni araa jechuun anniin harka jee. Fil manaami. Anniin harke jeboono an inni araa anniin harke duruun harke gaboono. Yaa ilma kiyya yaa ilma kiyya kanana anniin harke jee. Fil manaami jechuun manaama keessattiin harke hirriiba keessattiin harke jee. Anni adbahuka ani kattee kasi gorro'u ta'u kasi qaru ta'uudhaan harke jeen jee. Kasi gorro'u ta'uudhaan harke immoo jeeyyaa. Fanzur jechuudha gatti bileessoon. Fanzur jechuun mee laali jee maadaa taraa jechuun waan yaaddu mee itti laali jee bilee dubbiin tun akka fakkaattu laal. Abbaa jaali. Ayyaa akkana jennaan mala garte bileessoonoo. Mala gaa kun amma atis tana keessa shuuraa gaa bileessuun wajjumaani wanta godhe jechuudha. Ayyaa mala gaa gaafate jechuudha. Xiqqaas mala numa gaafatanii ani mala hunoo wanni inni irratti harkees qalinaan jechuun an harke. Ayyaa akkam jetta jee. Qaala duuba mucaani jedhe yaa abati. Ayye xiqqisheedha. Yaa abati jechuun yaa ayyee. Yaa abati. Ayye kaana yooma idin ayye ibnu 13 sana ayye ilmaa mata 13 ayye ilmaa mata 13. Qaalan yaa abati jechuun yaa abbaa koo jee. Ifa'al. Hay taraa jechuun as bira dhaabbadhu. If'al jechuun ati dalagi jee. Maa tu'umaru. Waan itti ajajamte waan feetu zaahira taate jedhu manaam wahyiidhaa mika manaamni anbiyaa. Haye wahyiidha. Haye waanuma ati itti ajajamte inuma dalagi jee inuma gaggeessi yaan tana jee si duran dhaabbadhu. Haaya akkana jeen gaa hunoo. Haye akkana jennaani gaa bileessoon mee laali. Fanzur mee laali maadaa taraa. Haye gartee bileessoon maal goota jee. Mee maal jaadda jedhe. Hayyee garte bira qaalani yaa abati yaa abbaa koo. If'al jechuun dalagi maa tuumaru jechuu waan itti ajajamtu dalagi jee. Satajidunii. Satajidunii jechuun gaabbe wuliidhan arkuudhaa teeysaa yeroo sunillee hoggaa geeyse gaa wuliidhan arkuudhaa teeysa jee. Inshaa Allahu. Inshaa Allahu jechuun yoo Rabbiin fedhe jee. Min as-saabiriin. Jechuudha min as-saabiriin. Warra gorraasuu teessan irratti obsu tahuu kiyya gartee wulii darbuudhaa teessaati. Waanuma Rabbiin itti si ajaje numa dalagi jee gaabbileessuun. Ilmaamata 13 kaafirraa haasa'uu noo beeka. Hayyee duniyaa tanarraa deemuu yoon deemes rakkoon qabu. Hayyee egaa abbatti aaqa'ee akka malee ta'uurra munaan duniyaa tanarraa deemuu maratadhee jedhe. Kitaabna. Allah subhanahu wa ta'ala a'lamu.